Hi guys, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Akkam naga jirtani fageessani hordoftoota qeerroo dodola. Naga jirtani naga keenya alhamdulillah. Baga jiraatani isin jenna biqqisini jenneerra dubbisaame waqtiitii kana. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jirtu akkam naga fayyaa keessani naga alhamdulillah galata rabbii. Baga naga jiraatani dhufne jirra simadha. Yalla salaam. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Akkam naga keessanii jirtu isin jenna bagi jiraatani. Xiqqoo daa'ima wajjin jirrallee. Ati boodaan jirikko. Akka daa'ima kolfaa wajjin jirra ifama nu godha. Nagattiin kolfa kana guddatti. Anna maal qabattee dhufte yaa waqti waan isin qabattee dhufte illee beeku viidiyoo raamna nu jettee bichaa beeyna gaafii sin gaafadha gaafii deebisa dhiisa amma viidiyoo irraa akkana satati jedha akkana jawwaala irraa akkas satati jedha gaafii sin gaafadha amma dhugamaa gaafii isaan gaafachuu fi isinilleen wajjin turaan wajji gowaaraan wajjin mukuu bahaa isiniin jedha xiqqoo ofirraa siisina kaameraalee jiran yalla amma kana dachaa isin gaafadha gaafii ajaa'ibaa isin gaafadha gaafii isin gaafadhu sagalee qannasawwan gaafii maal jettise as gara las laalatillee sigara sin gaafiin kiyya ati obboleewwan afurii qabda eshi obboleewwan afurii maqaan isaanii tokko kaaba tokko kibba yani haati inti afur deetti Aywa. Toko kaaba toko kibba toko baha toko maal jenna dhiha baha dhiha jamaale okay Kaaba kibba baha dhiha aywa afur. jechoota akkasii sun maal jechuudha yaa okay Maari maal jechuudha? haati tee ijoollee afur deessee qaba eeshi tokko maqaan isaa kaaba ayee tokko kibba eeshi tokko baha kaha fe'een dhiha Hafe dhiha hafe. Dhiha hafe. Ina. astaghfirullah maa waltaree akkasii dhiha wala tiada astaghfirullah Kaaba jettee baha kibba dhiha hafa. Abbo namayyuu miti kaa. Namayyuu miti kaa. amma dafaanaa deebisaa kaarii dafaanaa deebisaa ilmaan haati tante ijoollee afur deesse afran keessaa takka tokko kibba yoo ta'e tokko kaaba tokko baha eenyutu hafe dhiha to Dhiha hafe. maal taate ati dhihuma hafe Dhuma hafa. oromoo dhageessanii maal jechuun Haati kaabaa tantee kibba ijoollee afur deesse afran keessaa tokko kan beessa kabeessu obboleessa obboleessi kan kee tokko kaaba tokko kibba tokko baha kamtu hafe Afafamu obboleessuma seeti. asumatti wallahi haa deebisuu dadhaban ammatti si gaafadhaare obboleewwan haati tantee deessee obboleewwan nama afur qabu obboleewwan afur haati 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 tantee haati deessee ijoollee afur deesse ايش tokko baha tokko kibba tokko dhiha kaafeen لا افجر ريبي انت يلا ijoollee haati tantee ijoollee afur deesse افور ديت توكوبا tokko baha tokko dhiha tokko kaaba ها kai hafeen كما في ثاني قالت maal jechuun اكم نتاكن tokko lixanaa jedhu ادميك اجت برا افرن Lixa hafe lixa hafe. Kaaba
Dhiyaatu arfafan sun deebi. Dhiyaa bilixa tokko maal balleessa? Laal tokko dhiyaa fi Haati kan kee Ijoollee meeqa qabdi? haati si deette Afurima qabdi. ijoollee afur deette. Afran waamtee barate. Maqaa isaanii. La afur nama amne nama tokko baha tokko kaaba tokko kibba ka hafe een. lixa. Kamaa beesanii gaa. Kamaa beesanii. Maqaan isaanii. Anuma tokko. Nadhage. Argatte reefi. Nadhage. Argatte Akkasii miti anam akkamitti wallahi si beekate. argatte isi. Anuma. Akkasa jechuudha laa osoo akkana jettee amma toonni wayya akkatti irra wayyaa akkatti dhagee waan saniin beekamu. Ati ijoollee ishee kan qabdi. Tokko. Anillee keessa jiraa beekti. Wakeessa jirtanillee. Ati keessa la maqaa dhabdi bar amma mala maqaa dhabar haatee ijoollee afur qabdi. Ijoollee afur deesse. Tokko anuma haa. Deebite karee hiddanaa. Ata mala Anaaf si dhabni. Afur qabdi miti shan qabdi ijoollee shan qabdi. Waan akka akkas jettu laa ijoollee afurii miti ijoollee shan qabdi. Tokko balu tokko eenyu soo jettu tokko ana jedhu qaba. Amma deebee jennaan naagisa qabaachuu qaba kaaree keessaa. Yaa qabaachuu qabamti re. Anatu argate. Iyya fi deebisu. Ana deebisu. Eenyu deebisee haa ukti. Amma gadhiifna. Yalla. Anatu argate isaa. Eessitu argate. Atoo. Ana biyyamu. Kaaban jenne. Aan ol fillaa barkaa Lixa jetta. Haa wallahi kofi garaana dhukkubse wallahi.